Sanii godhuunis waan rizqii namaaf bal'isurraayi. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallamii maal jedhan? Taabi'uu bayna al-hajji wal umrati fa innahumaa yanfiyaani al-faqra wadh-dhunuuba kamaa yanfi al-kiiru khabatha al-hadiidi wadh-dhahab. Hajjii fi umraa gizee Rabbiin sii laaffisee walitti aansitee godhuun miskiinummaa namarraa oofti. Akka sibiila daandiirraa hoggaanii fi tumtuun namni waa tumu daandii san sibiilarraa oofutti, hajjii fi umraanis miskiinummaa akkasin namarraa oofti. Saniif warra saniifis tawfiqa isii arkatee Rabbi nu haa godhu. Hajjii fi umraa saniis walitti aansee godhee, yoonii fi umraa dura gootee hajjii boodaan godhus hin dandeessa. Egas boodaan hajjii gootee umraan, hajjiin amatatti hoggu takka, garuu umraan ammoo amata gizee hunda jirti, banaadha yeroon isiidha. Akkasuma sababni torbaffaadha, wanni Rabbiin rizqii namaaf bal'isuun keessa, namni jechuudha of qabu, haraamirraa of qabuudhaaf jecha fuudhuunis Rabbiin sababaa saniin miskiinummaa namarraa ofa. Haraamirraa of eeggachuudhaaf jecha. Haraamirraa of eeggachuuf namni Rabbiin hamma waan silaa nafaqaa guyyaa muraasatti jiraatan kanneef fuudhuun waan miskiinummaa namarraa oofu sanirraa. Akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti dubbatee: wa ankihul ayaamaa minkum wassaalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum in yakuunuu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlih wallaahu waasi'un aliim. Namni jechuudha afaafa barbaadu, haraamirraa tiifamuu barbaadu, halaaliin Rabbiin ni takaffala Allahu jedhaniin jechuudha. Ummata kana Rabbiin namootan sadii keessaa hu jechuudha. Haqqun ala Allaahi awnuhum, nama karaa Rabbii keessatti tattaaffii godhu, yaalii godhu, jihaada godhu, Rabbiin isa gargaaruudhaaf maali jechuudha, haqa firra godhee jira jechuudha. Walmukaatabu alladhii yuriidu al-adaa, nama liqii yoo fudhate liqii san maal deebisuudhaaf, niyyaa deebisuutiin liqii namaa fuudhee achumaan baduu miti, liqii san deebisuudhaaf niyyaan isaa ammoo deebisuma, liqii san akkuma irraa fuudhe sanitti abbaaf deebisuu niyyaan isaa taanaan, Rabbiin nama san irrumaa kafalaa jechuudha. Akkasuma wannaakihu alladhii yuriidu al-afaafa, namni tokko ammaasisi niyyaa maaliitiin, niyyaa haraamirraa tiifamuutiin, ija isaa tiichuu, qalbii tiifachuutiif jecha kan fuudhu yoo taate, Rabbiin nama saniisi akkasitti lafatti hin dhiisu, rizqii isaa Rabbiin ni bal'isaafi jechuudha. Qaala Umar: ajaban liman yatlubu al-ghinaa fi غنى في النكاح والله يقول إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. عمر بن الخطاب مرجع: عجبا لمن لم يطلب الغنى في النكاح، Rabbiin yoo isaan miskiina ta'anis ni duroomsa jee, namni nikaa keessatti durummaa hin barbaadin ajaban je, kun ajaa'iba je, isa dabartee jirti. Saniifi kun asbaaba rizqii irraa. Saddeettaffaan asbaaba Rabbiin rizqii namaaf bal'isuurraa: iksaaru min al-ibaadati wa tafriiqi ba'di al-awqaati lahaa, ibaadaa Rabbii irraa heddummeessuu, asbaaba rizq. Qur'aana irraa Suuratul Fiil, akkuma jennetti, ilaafi Qurayshi ilaafihim rihlata shitaa'i. Suuraa kana ganamaa fi galgala yoo Rabbi sii laaffise hogu 21 yoo qaraate faayidaa ajaa'ibaa qabdi jechu suuraan tun. Akkasuma Suuratul Qadriif jechuudha, gizee guyyaa jummaa maqaa Rabbiin maasis yaamu, Allah Allah, maqaan Rabbii kun gahee guddaa qaba. Allahu Arrahmaan, maqaa Rabbii asrii booda teessee jechuudha. Yeroo takka takka hoggaan dalagaa dalagaadha, garuu maal jaa, ganamaa fi galgalarraa, ganama subii boodaas dikrii Rabbii irraayis waan khayrii irraa qooda qabaachuu, istighfaara irraa qooda qabaachuu, gama galgalaattis jechuudha. Namni durri isaatii fi booddeen isaa tolte milkaa'ee beeka. Ganamni keenyaas akkamitti tola? Ganama barii kan waan gaariidhaan. Osoo waan gaariin dalayne gadi hin bahin iyyuu dalagatti. Waan gaarii daqiiqa 10f illee taatu zikrii Rabbii irraayis, Quraana irraayis qara'iiti. Qalbii tasgabbiitiin bahi, akkasitti Rabbiin siif laaffisaa jechuudha. Akkasuma galgalaas osoonii fi magriibni sitti hin seenne, asrii booda yoo bikka takka guyyaa taa'aa ooltees, bikka san gallakkisii deemiituma daqiiqa 10f illee taatu magriiba duratti, namni sa'a 4 tiifate, sa'a 4 tiifate, Rabbiin qalbii isaa ni tiisaaf, ni duroomsaas. Immaas sa'aan afran san tami subii osoo nadaanne duratti, osoo subii nadaanne duratti sa'aa san khayriidhaan tiifadhu, zikri Rabbiitiin, salaataan, waan gaariidhaan tiifadhu. Ammas eega subiidhaatiin osoonii fi aduun hoggaanii fi subii booda yeroo hanqa san tiifadhu, hanqa aduun hanqa dhundhuma 7 takka harkaa ijaatti ol deemtu, namni sa'a tana tiifatu. Sa'a 2 tun. Taan maghriba duraa fi maghriba booda. Maghriba duraas osoo maghriba hin azaanne duratti bikka jirtuu ka'iiti waan duniyaa ta keessa jirtus dhiisi sa'a hanqa san Rabbiif jecha kannimee sa'a xiqqoo daqiiqa 10 10 yoo kannite sa'a maghriba durarraas daqiiqa 10 maghriba boodaas daqiiqa 10 wooma kheyriidhaa dalaguudhaaf Qur'aana qara'uun taatus zikrii Rabbii godhuun taatus adkaara ganamaa fi galgalaatiin Namni sa'a afran kana tiiyfatu Rabbiin isa tiiysa jechuudha. Waan silaa isa dabrellee Rabbiin akka inni dhaqqabuu godha. Waa milkaa'ee namni sa'a tana tiiyfatu jechuudha. Laal baniinsi guyyaa isaatis akkasuma. Goolabbiin guyyaa isaa halkan isaa maaliin bane? Magriiba booda maaliin bane? Khayriidhaan jechuudha. Goolabbiin subii durattis waan gaariidhaan ganama subiidhaas ammaas waan gaariin bane. Iddoo tanatti ni if eeggata. Dalagadhu taa'i jechuu miti. Dalagaa dhiisii taa'i jechuun garuu sa'aa muraasa takka Rabbiif jecha maal godhadhu sa'aa tana namni tiifate Rabbiin isa milkeessa. Ibaadaa Rabbiitiif khayriidhaaf godhadhu istighfaara godhadhu astaghfirullah astaghfirullah namni istighfaara godhu Rabbiin ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja hammi itti qabdu hundaa'u faraja hammuma si jirtu hundaa'u faraja jedha. Namni jechuun furmaataaf jecha irraa ilma namaa kana kaanii fi kaan fiilee goda kaanii fi kaan seene. Garuu furmaata rakkoo akka keessoon nu jirtu, akka maatiin nu jirtu, rakkoo san ol garagalee mee irraa yoonii fi hoggu 10,000 istighfaara godhu yoo jettee nama 10,000 itti ulfaatu. Garuu nama 10 bira furmaata san harkattaa deemu jechuun itti hin ulfaatu. Beeka nama takka bira deemuun kumaa ol istighfaara silaa 10,000 goota nama takka bira hanga itti deemtu sanitti. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Gama Rabbii deebi'uudhaan istighfaara godhuun istighfaarri kun hammii nuti keessa jirru hunda keessaa'u nu baasa jechuudha. Gaari. Min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja dhiphina hunda keessaa baasa. Wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib. Ammaas Rabbiin bikka ati irraa na razaqattee hin yaadne irraa si razaqa. Khayrii heddummeessuu, ibaadaa Rabbiitis heddummeessuu. Ibaadaan duraa waan biraatii miti. Namnummaan Rabbi nu haa laaffisu. Namni salaata shanan yeroo isaatti eeggatee Rabbi masgiida fidatee salaatu. Salaata shanan masgiidatti fidatee salaatu. Hammi maaliin nyaadhaa fi maaliin dhugaa cinqii san Rabbi irraa baasaa qalbii isaa keessaa onnee keessaa maaliin nyaadhaa cinqii san irraa ari'aa. Duba furmaata bareedaas keessaa qabnaami furmaata. Diinii fi duniyaadha jechuudha. Milkii duniyaa fi akhiraa keessa jira salaata. Salaata hunda boodaan eegasis taa'iti istighfaara qara'i. Ayatul kursii qara'i. Istighfaara godhi. Rizqii teetis Rabbiin ballachaa deema. Hulaan duraan sin cufamte hundinuu ni banamte jechuudha. Karaan hulaan itti namaa banamtu karaan hulaan hundaa'u kan namaa banu Khaaliqumaan namaa bana. Rizqii tanaas isaatu uumee isumaan namaafis laaffisa jechuudha. Gizee fedhe asumas si jijjiira jechuudha ammas sin micciira. Saniif Rabbi nutti hin micciirini warra gama Rabbii dhufee Rabbiinis rizqii isaaniitis baneef Rabbi nu haa godhu. Ammoo rizqii Khaaliqumarra barbaadan malee makhluuqarraa miti jechuudha. Makhluuqni waa takka hin qabu. Gizee hunda saniif yaa ibnu Aadam jee tafarraq li ibaadatii waan bikkaanan si barbaadu arkamii ija. Ibaadaa tiyyaan tafarraq li ibaadati amla'a qalbaka ja qalbii teetiin sii guuta ja maal ghinaa durummaadhaan qalbii tee sii guuta miskiinummaanis miskiinummaa qalbiitii beeka miskiinummaan hamtuun miskiinummaa qalbiiti rabbi nurraa haa kaasu miskiinummaa qalbii saniis amla'a qalbaka ghinaa wa amla'a yadaka rizqaa harka kee keessaas rizqii siif hin guuta bikkumaan an irraa si barbaaden na argami warra bikka rabbiin isaan irraa barbaadetti argamu rabbi nu haa godhu. Amla'a qalbaka ghina qalbii tee siif hin duroomsa kiisha keetillee siif hin guutaa jaa rabbiin warra bikka rabbiin irraa fadhu sanitti argamu rabbi nu haa godhu. Wa amla'a yadaka rizqaa yaa ibnu aadam laa tubaa'id minnii ammaas narraan fagaatin jee. Fa'amla'a qalbaka faqra yoo narraa fagaatte miskiinummaan si gallakkisaa hulaa miskiinummaa gamana laaltus mirgaanis miskiinummaa fuulduraan miskiinummaa bitaan miskiinummaa gubbaan miskiinummaa jalaan miskiinummaa tanaa si gallakkifama waraana miskiinummaatiin si gallakkisaa yooniifi narraa fagaatte saniif waan takka itti dhiyaattee firraa deebiste rabbi dhiyaattee miskiinummaa firraa dhoyte. Yaa ayyuhan naas antumul fuqaraa'u ila Allah jee Rabbiin. Wallaahu huwal ghaniyyu jee antumul fuqaraa. Miskiinni nuhi dureeysi Khaaliqa jechuudha. Saniif hanqa makhluuqa dura dhaabbatu gama Khaaliqaa ol deebi hanqa makhluuqa maaliif makhluuqni nama ifata guyyaa kana guyyaa takka dura dhaabbatu kana mana ifanne Rabbuma ol garagaliiti hulaa cufadhu iyyi Khaaliqa keetiif makhluuqa duraa iyyuurra Rabbiif iyyuutu irra wayyaadha. Wa amlaa yadaka shughulaa, ammallee gizee ati yoo gama narraa ka fagaattu taate qalbii kee miskiinummaa gamaa gamanaaniin hulaa miskiinummaa si banee ammaasis busy numa jette. Gizee hundaa'u shugulaan hoggu takka yeroo hin qabu, busy busy numa jette. Waan kanaas si shaakalee hin beektu jechuudha. Mashghuul bilaa shughul jaaniin nama busy ta'e waa takkaan malee, dalagaan malee shaakalamuu jechuudha. Namu anna bara an mashghuul an mashghuul. Nama kana hunda yoo gaafatte busy busy. Maaliin busy taate jette, waa takkaan malee jechuudha. Duwwaan busy ta'uu jechuudha. Akka nama gartee ibsamu jiru saniifi al-mashghuul bilaa shughul jaaniin nama shaakalame maaliin malee, shaakalaan malee shaakalamu jechuudha. Kawanni nama shaakalan jiru tun hundinuu waan san waan kanaan godheen beeku guyyaarraa ibisaa bija. Sanirraa Umar ibn Khattaab maal jaa? "Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabu" je. Osoo onii fi odiitiin jechuu haaliqaa isinitti hin dhifne efumateetiif odiitiif godhi jaan. Odiit jaaniin kaa hisaabi, ihsaa'iyyaa jaaniin afaan Arabaatti. If hisaabii, osoonii fi hisaabni sitti hin dhufne atumaan if hisaabii. Mee maaliin godhu jira? Guyyaa kana keessa maaliin godhe? Arra ganama subii irraa kaasee maaliin godhe? Khayrii irraa maaliin godhe? Duniyaa tiyya irraa maaliin godhe? Hoggaanii fi akkasitti if hisaabde, haasibuu anfusakum qabla, namni akkasitti if hisaabe hisaabni irraa xiqqaata jechuudha. Kotorbaandiin hin addammaattu jechuu isa bira. Saniif namuu arra wanni taane rakkoon teenya guddoon mashghuul bilaa shughul jaan. Namuu busy ta'e waan takkaan malee jechuudha. Hojiin malee shaakalamuu jechuudha. Saniif Rabbi nurraa haa qabu. Hojii waan kanaan godhee, waan kanaan injaaz jaaniin, waan kanaan milkeessee kan beekne guyyaarraa akkanumatti namni kun hundinuu mashghuuluma ta'eetuma jira jechuudha. Saniifi kana hundarraa maali? If hisaabaa jee Umar ibn Khattaab. Osoonii fi hisaabni Khaaliqaa isinitti hin dhufne namni akkasitti if hisaabee milkaa'e jechuudha. Saniif asbaaba rizqii, waan Rabbiin ittiin nama duroomsu, rizqii namaaf bal'isu keessaa dilii dhiisuudha ta saglaffaadha. Diliin tun egaa qalbiinis dilii dhiisuu qalbiidhaafi. Diliin akka afurin laaluu dandeenya. Dilii qalbiin dalagamtu haasidummaa, nama jibbuu, of tuuluu, of guddisuu jechuudha. Nama kana tuffachuu, kibrii, wanni kun hundinuu dilii qalbiin dalagamtu jechuudha. Of tuulummaa fi kun hundinuu. Dilii sanis dhiisuu ta qalbii san. Ta ijaatis dhiisuu, waan hin taane ijaan laaluu dhiisuu, akkasuma gurraanis waan hin taane dhaggeeffachuu dhiisuu, arrabaan waan hin taane dubbachuu dhiisuu, waan kanarraa fagaachuu, harkaan qabeenya namaatii fi waan adda addaa, arrabaa keenya, harka keenya, miira waa torba tan namni silaa badiidhaan dalagu waan san hundaa'u tiisuu badiirraa. Waa torba ta badiidhaan dalaganii jira qaama kanarraa. Akkas qalbii tiisuu, waa torban kana tiisuu, isii tana diliirraa tiifachuu. Maaliin tiisuu? Ammaas khayrii irratti tiisuu, qalbiidhaas khayrii irratti tiisuu, waan ifin jaalattu obboleeyyaniin jaalachuu qalbii kee keessa jechuudha. Waan gaariin jiraachuu, niyyaa bareedduu, niyyaa tolfachuu, wanni kun hundinuu sababa rizqiidhaati jechuudha. Rabbiin rizqii namaaf bal'isa sababa kana. Kanarra eegas boodaan sababaa rizqii Rabbiin ittiin namaa bal'isu ta kurnaffaa, tan dhumaa, tanaan gad xumurree sagantaa teenya sagantaa biraatu dhufaa. الرضا عن الله، رضا kana إن شاء الله torbaan dhufu irraa dubbannee إن شاء الله walitti hin deebina. Arraaf asumatti dhaabbanna, saani sun jala geessee jirti. Akkamitti namni Rabbi irraa jaalata? Shukrii jaan, الشكر والرضا jaan. Imaannummaan kunu bikka lama qoodama. Imaannummaan bikka lama qoodama. Ridaa fi shukrii bikka lama, bikkuma lamaan kan. Ridaa, Rabbiif galata galchuu fi الصبر jaaniin. الصبر والرضا shukrii waa lameen kanaan. Imaaninis akkami bikka lameen kana qoodamaa? Sanis إن شاء الله bal'inaan kan irraa dubbannu ta'a. Warra waan dhagee dalagu Rabbi nu haa godhu. Warra gama Rabbii dheessu Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin gama isaa dheessanii miskiinummaadhaas arriya Rabbi nu haa godhu. Hulaa miskiinummaatis Rabbi nurraa haa cufu. Durummaa qalbiitis Rabbi nu haa kennu. Durummaan durummaa qalbiiti. Durummaa qalbii Rabbi nu haa kennu. Gizee hundaa'u durummaa qalbii Rabbi nu haa kennu. Ammaas takhiishaatis Rabbi nu haa kennu. Ammoo fuula Khaaliqaa malee fuula makluuqaa Rabbi nu hin dhaabin. Cinqii teenya ta keessaa jirta gubbaatis Rabbi nurraa haa hiiku. Khayrii duniyaa akhiraa waliin nu haa qabu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم إنا نسألك من كل خير ما سألك من نبيك محمد عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك محمد عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.